Namoonni baay'een akkaataa kiiboordii laaptooppii isaanii irraa baakilaayitii jechuunis ifa kiiboordii laaptooppii isaanii oon gochuun itti fayyadamuu danda'an irratti irra deddeebiin gaaffii ni gaafatu. So viidiyoo kanaan akkaataa kiiboordii baakilaayitii laaptooppii fayyadamaa jirtanii oon gochuu itti dandeessan ilaalla. Duraan dursa garuu moodelii laaptooppii hundi kiiboordii baakilaayitii kana akka isaan ofirraa hin qabne beekuutu isin irra jiraata. Gosti laaptooppii isin fayyadamaa jirtanuu fiicharii kiiboordii baakilaayitii kana qabaachuu isaa adda baasuuf jalqaba gubbaa kiiboordii laaptooppii keessanii irraa fankishin roo kanneen jedhaman F1 haga F12 irra yookaanis ammoo space baarii irra yookaanis aroos kiis afaan irra mallattoo balaqqee ifaa yookaanis ammoo aayikanii laayit reesii akkasii kana fakkaatu ni barbaaddu. Aayikanii yookaan mallattoo akkasii kun guutummaa kiiboordii laaptooppii keessanii irra hin jiru taanaan moodelii laaptooppii keessanii kiiboordii baakilaayitii hin qabu jechuudha. Kunis yeroo dhuma jalqaba dizaayin godhamu sana fiichariin kun irratti akka hin dabalamne kan ibsudha. Haa ta'u malee mallattoo aayikanii ifaa jedhame kana kiiboordii irratti argattanii jennaan daayirektilii gadi pirees gochuun ifa kiiboordii keessanii oon gootanii fayyadamuu dandeessu. Akkaataa sana yoo sindide ammoo duraan dursa fankishin kii kana gadi qabuun osoo isas hin lakkisiin aayikanii mallattoon ifaa jedhame kun irratti argamu tuquun oon gochuu dandeessu. Aayikanii mallattoo ifaa kanas baay'inaan tuttuquun biraayitnesii kiiboordii keessanii dabaluu fi hir'isuun adjust godhachuu dandeessu.